Kun GO Lesson 17 Tubeedha. GO Lesson 17 Tubein miidiyaa keessan, miidiyaa dhalootaaf milkoomina keessaniidhaaf ciichee kan isin bira dhaabbatu. Warreen GO Lesson 17 Tubeidhaaf miseensa ta'in subscribe gootanii miseensa ta'uudhaan viidiyoowwan barnootaa jalqabaa eegalee gadhiisaa ture irra deebiidhaan akka qayyabatan dhaamsa kooti. Barattoota maatiiwwan GO Lesson 17 Tubii ji'a 6 oliidhaaf na waliin turtaniidhaaf immoo Waaqayyo dhamaatii keessan bu'aa qabeessa akka taasisuudhaaf hawwii kooti. Viidiyoo keenya like, share, subscribe, comment gochuu hin dagatinaan. Choose the correct answer from the given alternatives. Question number 1. Which of the following statement do not identify temperate region? Kanneen armaan gadii keessaa waa'ee temperate region irratti ibsa sirrii kan hin kennine isa kami? Temperate regionን በአግባቡ ያልገለጸው ከዚህ በታች ከተዘረዘሩት የቱ ነው? A. It is located between 23.5 and 63.5 degree north. B. Is characterized by the definite seasonal weather changes. C. Cyclonic storms and fronts are very common. D. It is characterized by westerly wind. Me second edition sinif kenna irratti mari'adhaati deebii keessan qofaatti qabadhaa. Yoo jettan deebiin keessan sirriidha. Sababni isaas temperate zooniin kan inni argamu digirii 23 tokko lammaffaa kaabaa hanga digirii 66 tokko lammaffaa kaabaattii fi digirii 23 fi walakkaa hanga 66.5 kibbaatti argama. Garuu kaabatti qofaa akka argamu seera. ቴምፕሬት ዞን መካከለኛ የመሬት አቀማመጥ ኦር የአየር ክልል የምንለው የሚገኘው ከ23.5 ዲግሪ ኖርዝ እስከ 66.5 ዲግሪ ኖርዝ እና ከ23.5 ዲግሪ ሳውዝ እስከ 66.5 ዲግሪ ሳውዝ በሁለቱም ሄሚስፌር ላይ ሄሚስፌር ለማን ግዱረቲ አርጋማ ጀchuudha. Kanaaf A is the correct answer. Question number 2. All of the following are the factors that causes frequent weather changes in temperate zone except kanneen armaan gaditti eeraman hunduu sababa qilleensi naannoo tempereetii akka jijjiiramu taasisanidha. tokkorraa kan hafe ከአንዱ በስተቀር ከዚህ በታች የተዘረዘሩት በቴምፕሬት አካባቢ ላይ የአየር ሁኔታ ተለዋዋጭ እንዲሆን የሚያደርጉ ናቸው። ኤ convergence of tropical and polar air masses. B angle of the sun. C effects of the continent. D distance from the sea. Barattoota convergence jechuun walitti bu'iinsi qilleensa ho'aa naannoo tirooppikii fi qilleensi qorraa naannoo polar area irraa dhufu irraa gara qorraatti qorrarraa gara ho'aatti akka jijjiiramuudhaaf sababa ta'a. Angle of the sun naannoo tiroopikiitti xiyyi ifa aduu gara tempereetiitti gaafa dhiyaatu xiqqaa ta'etu ga'a. Inni biraan length of the day dheerachuu fi gabaabbachuun guyyaas qilleensa guyyaa fi qilleensa galgalaa akka inni qorruuf akka inni diilallaa'u taasisaa jechuudha. Kanaaf as keessaa sababa kan hin taane diidha jechuudha. ምክንያት የሚሆነው ዲ ነው። Question number 3. Which sub-region is categorized to cool temperate zone? Barattoota kanneen armaan gaditti eeraman keessaa naannoo tempereetii qorraatti kan qoodamu A Mediterranean region. B temperate moorlands. C temperate grasslands of the northern hemisphere. D temperate deserts. Barattoota deebii keessan kan ta'u isa kan warm temperate region kan jennu tokkoffaan Mediterranean regionidha. lammaffaan temperate moorlandidha. warm naannoo temperate ho'aa badda giddu galeessa ho'aa kan jennu jechuudha. sadaffaan the warm temperate grasslands of the southern hemisphere. inni biraan the temperate deserts qarqara ardii sanaa kan jiru jechuudha. cool temperate regionitti kan qoodaman immoo temperate grasslands of the northern hemisphere isa siirra jiru jechuudha kun. The cool temperate western margins, cool temperate eastern margins, coniferous forest warri jedhaman cool temperate zone itti qoodamu jechuudha. Kanaafuu deebiin keenya C
Temperate grasslands of the northern hemisphere naannoo tempereetii qorraatti qoodamaa jechuudha. Question number 4. Which one is not the characteristics of plants in desert region? Amala biqiloota naannoo gammoojjii kan hin taane kami? A. Long roots. B. Broad leaves. C. Spongy bodies. D. Hard barks and oily leaf surfaces. Barattoota amala biqiloota gammoojjii kan ta'e kami? Mee deebii keessan qofaatti qabadhaa. Sakandii 2. Baay'ee gaariidha. Broad leaf jettanii? Eeyyee. Deebiin keessan baadha. Broad leaf jechuun biqiloota baala babal'atanii jechuudha. Biqiloonni baala babal'atan naannoo Equatorial Rainforestiitti kan argamanidha. Lafti naannoo gammoojjii keessaa gogaa ta'uu isaarraa kan ka'e bishaan yookiin jiidhinsa iddoo gadi fagoorraa fiduudhaaf hiddi isaanii dhedheeroo kan ta'antu argamu. Biqiloonni naannoo gammoojjiitti argaman amalli isaanii inni biraan qaamni isaanii lallaafaadha. Spongy bodies. Damee jabaatuu fi baala balaqqeessa'u qabu. Kunis maaliif isaan gargaaraa yoo jettan gammoojjummaan yeroo itti cimutti transpire gochuudhaan baala isaanii keessaa jiidhinsa akka hin dhabneedhaaf ifni aduu baala isaanii irra yeroo bu'u baalli isaanii balaqqeessisee akka deebisuudhaaf baala calaqqisu qabu jechuudha. Inni biraan amalli biqiloota gammoojjii keessaa baala qabaachuu yookiin qabaachuu dhiisuudha. Yoo qabaatanis baalli isaanii baay'ee haphii fi qal'oo kan taatedha. Kunis raadiyeesiin xiyya ifa aduu akka bal'inaan isaan irra hin buuneedhaaf ofirraa ittisuu fi gogiinsa dandamachuudhaaf tooftaa isaan keessa bahanidha. Kanaaf walumaa galatti amala biqiloota gammoojjii keessaa kan hin taane gaaffii arfaffaa keessatti B. Broad leaves kan jedhu ta'a jechuudha. Question number 5. The main industrial and commercial crops grown on plantation agriculture includes all of the following except. Oomishaaleen armaan gaditti eeraman hunduu faayidaa galtee indaastirii fi daldalaaf oolanidha. Tokko irraa kan hafe A. Rubber. B. Coffee. C. Cotton. D. Maize. ከዚህ በታች ከተዘረዘሩት ምርቶች ከአንዱ በስተቀር ሁሉም ለኢንዱስትሪ ግብአትና ለገበያ የሚያገለግሉ ናቸው። የማይጠቅመው ከዚህ የትኛው ነው? ኤ. ራበር። ቢ. ኮፊ። ሲ. ኮተን. ዲ. ሜዝ. በረቶታ ሰከንዲ ለማዳፍ deebii keessan qofaatti qabadhaa. Baay'ee gaariidha. Galtee indastiriidhaa fi oomisha qonnaa jedhamee hin beekamne boqqolloodha. Warreen kaan kanneen akka raabar, cotton, kaakaa'oo, coffee, sugarcane. These all are industrial and commercial crops. But maize is a grain. So it is the answer. Question number 6. All of the following are the characteristics of tropical zone except. Kanneen armaan gaditti eeraman hunduu amala naannoo tiroopikiiti. Tokko irraa kan hafe. ከዚህ በታች የተዘረዘሩት ሁሉ የትሮፒካል ዞን ጸባዮች ናቸው ከአንዱ በስተቀር። A. It is found between the Tropic of Cancer and the Tropic of Capricorn. B. It is cold throughout the year. C. Agriculture is produced in the region. D. Manufacturing industry and transportation are at their early stage of development. Students, which one is not the characteristics of tropical zone? Try to answer and I will give you 3 seconds. Good. The correct answer is B. Tropical region is not cold throughout the year, but it is warmest throughout the year, hot throughout the year. Why? It is known with receiving highest insolation of the sun throughout the year. Amala isaa kan hin taane cold throughout the year kan jedhudha. Question number 7. In which of the following region is the climate hinders the growth of natural vegetations? Kanneen armaan gadii keessaa naannoon qilleensa guddina biqilootaa daangessu
isa kam? A. Tundra. B. Mediterranean region. C. Tropical desert. D. Coniferous forest. Barattoota, biqilaan tokko biqiluudhaaf hangi ho'iinsa naannoo sanaa digirii seelsheesii 6 fi isaa ol ta'uu qaba. Kanneen kana keessaa garuu hanga ho'iinsaa yookiin teempireecharri isaa digirii 6 gadi ta'e isa kamii? ተማሪዎች አንድ አዝሪት ተዘርቶ ሊበቅል 6 እና ከዛ በላይ የሆነ መጠነ ሙቀትን ይፈልጋል። ከዚህ በታች ከተዘረዘሩት ውስጥ የትኛው የአየር ክልል ከ6 በታች መጠነ ሙቀት በመኖሩ የእጽዋትን እድገት ሊከለክል ይችላል? በረቶት tilmaamni deebii keessanii isa kami? Adda baasaa qabadhaa. Sakandii 2 isiniif kenna. Baay'ee gaarii. Deebiin keessanii tunduraa jettanii sirriidha. Tunduraan naannoo qilleensaa hanga ho'iinsaa digirii 6 fi gadi diilallaa'aa ta'e qaba. Kanaaf biqiloonni naannoo kanatti guddachuudhaaf hin danda'anii jechuudha. Fakkeenyaaf yoo Saayibeeriyaa fa'aa Alaaskaa fa'aa fudhattan hangi ho'iinsa isaanii digirii 6 gadi ta'uun cabbii kan uumudha. Kanaaf deebii sirriinii A ta'a jechuudha. Question number 8. Which of the following 3 species is not grown in equatorial rainforest region? Gosa biqiloota armaan gadii keessaa naannoo equatorial rainforestitti kan hin guddanne isa kamii? A. Mahogany. B. Greenheart. C. Acacia. D. Rosewood. Barattoota, Acacia tiriin gosa mukaa naannoo rooba ikkeetariitti argamuu miti. Gammoojjii ho'aa keessatti argama malee jechuudha. Kanaaf deebiin keenya C ta'a. Question number 9. Which of the following wildlife is not exists in the equatorial rainforest region? Gosa bineensota armaan gaditti eeraman keessaa bineensi naannoo rooba ikkeetarii keessatti argamuu hin dandeenye isa kami? A. Insectos. B. Monkey. C. Lions. D. Hippopotamus. Barattoota, caadhaa jettanii sirriidha. Bineeldonni gurguddoon qaama gurguddaa qabaatanii naannoo bosona rooba ikkeetarii keessa jiraachuu hin danda'an. Sababni isaas bosonni naannoo sana keessa jiru yabbuudha waan ta'eedhaaf asii fi achi keessa socho'uudhaaf isaan rakkisa. Kanaaf bineeldonni naannoo kana keessatti argaman lootuuwwan, ilbiisota, muka irraa gara mukaatti utaaluu kan danda'anii fi bishaan keessa kan jiraatan. Question number 10. The major human activities practiced in the equatorial rainforest region includes all of the following except A. Primitive hunting and gathering. B. Mining. C. Agriculture. D. Industrial manufacturing. Industrial manufacturing is not well practiced in equatorial rainforest region. Naannoo rooba ikkeetariitti oomishni indaastirii hin jiru. Qonni jirus qonna subsistence agriculture jedhamu yookiin subsistence farming jedhamudha. Qonna harkarraa gara afaaniitti geessu jechuudha. Primitive hunting and gathering as well as mining are the major economic activities of the equatorial rainforest region. Question number 11. Which one of the following is not correct about the savanna grassland region? A. Located between 5 degree north to 20 degree north and 5 degree south to 20 degree south. B. Situated between the equatorial forests and the tropical deserts. C. Temperature is high all the year. D. It is the home of herbivores and carnivores. Students, savanna grassland is located between 5 degree north and 5 degree south to 20 degree north and 20 degree south. It is situated between the equatorial rainforest and the tropical deserts. It is the home of herbivores and carnivores. Herbivores like that of zebras, elephant, wild beasts, antelopes, and buffaloes are commonly found in savanna grasslands, whereas carnivores like lions, leopards, and cheetahs are also found there. So the correct answer is
E. Hundumti isaaniiyyuu deebiidha barattoota. Kanaaf deebii kan hin taane as keessa hin jiru jechuudha. Question number 12. The major areas covered with the savanna grassland includes A. North and south of the Congo Basin. B. West and East African plateaus. C. Parts of Brazil. D. North and east of the Australian desert. E. All of the above. Barattoota. Kunis qayyabannaa keessaniidhaaf akka ta'utti yaadamee haga itti deemuun isaa qayyabannaa keessaniif gaariidha jechuudha. Kanaaf deebii kan ta'u E'dha. Question number 13. Which animal life is not found in the savanna grassland? Bineeldota armaan gadii keessaa kamtu naannoo marga saavaanaa keessatti hin argamuudha gaaffiin jedhu. A. Leopards. B. Wild beast. C. Zebras. D. Penguins. Naannoo marga saavaanaa keessa herbiivarsii warra marga nyaatuu fi karniivarsii warra marga nyaatuun nyaatantu jiraatu. Kanaaf leopardiin jira, wild beastiin jira, zebraan jira. Kan hin jirree simbira balali'uu hin dandeenye naannoo diilallaa Antaarktikaatti argamtu penguin kan jedhamtu ta'a jechuudha. Question number 14. Which altitude above the sea level is mostly taken as the boundary between highland and lowland? A. 2000 meter. B. 200 meter. C. 1000 meter. D. 100 meter. 1000 meter is the altitude which is used to demarcate highlands and lowlands. Naannoo lafa baddaa fi naannoo lafa dakee adda baasuudhaaf sirriirra galaanaa irratti ol ka'iinsi lafaa fayyadu kontirolaayinii meetira 1000 jechuudha. Question number 15. The most extensive area of the equatorial rainforest region in the world is A. Guyana. B. Amazon. C. Congo. D. Indonesia. Bosonni Amazon addunyaa keessatti bal'aa ta'ee beekamu naannoo rooba ikkeetarii keessatti argama jechuudha. So the answer is B. Question number 16. A part of the Earth's surface known with having similar physical elements and to some extent similar human activities is A. Equatorial region. B. Region. C. Biotics. D. Faunas and floras. Deebiin keessan maal ta'a? Mee sakandii lamaaf yaadaatii deebii keessan qofaatti qabadhaa. Regioniidha jettanii deebiin keessan sirriidha. So the answer is B. Question number 17. The transitional zone located between the coniferous forest and the polar ice cape is A. Temperate region. B. Mediterranean region. C. Tundra. D. Coniferous forest. Students, tundra is found between coniferous forest and the polar ice cape. So the answer is C. Whereas the coniferous forest region is found only in northern hemisphere. Question number 18. Which of the following is correct about the Mediterranean climate? A. It is characterized by dry and warm winter with offshore trade winds. B. It has mild and rainy season in summer. C. Winter is mild with moderate rainfall from onshore trade winds. D. Large-scale farming of food crop takes place. Which one is the correct answer, students? Let me give you 2 seconds. Good. Mediterranean region gaafa ilaallu Mediterranean region biyyoonni jedhaman naannoo qarqara galaana Mediterranean biyyoota daangessanidha. Fakkeenyaaf Portugaal, kibba France, Itaalii, Yugoslaaviyaa ishee durii, Tarkii, Siiriyaa, Kaalifoorniyaa, kaaba Ameerikaa keessaa, Sentiraal Chilii, kibba Ameerikaa keessaa, akkasumas kibba Afrikaa. Qilleensi yeroo gannaa gogaa fi ho'aadha. Yeroo bonaa faallaadhaan garuu jiidhaa fi qabbanaa'aadha. Mukeewwan naannoo kanatti argaman makiyuus jedhamuudhaan beekamu. Makiyuusiin kun immoo mukeewwan kanneen akka roozmarii yookiin muka itti foon waadamu, maayirtilii, muka ejersaa fi kan kana fakkaatu of keessaa qaba jechuudha. Kanaaf deebii keenya kan ta'u
caadha jechuudha. Question number 19. Which of the following is well known with the production of cacao? A. Congo, B. Malaya, C. Ghana, D. Indonesia. Cacaoodhaan biyyi beekamtu Gaanaa, rabariidhaan biyyi beekamtu Maalayaa, Indoneeshiyaa fi Koongoo. Booksaayiit oriidhaan kan beekaman Gaanaa, Guyaanaa fi Venezuelaa. Peetirooleemiidhaan kan beekaman Naayijeeriyaa, Venezuelaa fi Indoneeshiyaa. Ayireen orii Laayiberiyaa. Yeroo qayyabannaa gaarii isiniif haa ta'u. Viidiyoo biraatiin amma wal agarruutti nagaan naa turaa. Yeroo gaarii. Chaanaalii keessan Ji'oo Lesson 17 Tube waan daawwattaniif galatooma. Ji'oo Lesson 17 Tube chaanaalaችሁን ስለጎበኛችሁ አመሰግናለሁ። Ji'oo Lesson 17 Tube chaanaalii milkoomina egeree dhalootaaf dhimmu.